Waa argee jira. Oduu haaraa wayii Nabiyullah Suleymaanitti fidutti jira simbirroon kun. Maal argee? Maal jedha? Faqaala innii ra'aytu imra'atan, dubartii argee jedhe, tamlikuhum, tan isaan hooggantu, wa uutiyat min kulli shay, waan hunda kennamtee jirti dubartiin tun, walahaa arshun aziim, arshii cimaas qabdii jedheen. Yaa Allah, garuu waan ajaa'ibu tokko arge asitti. Hayyee, itti fufna. Maaltu itti aane? Arshii cimaa qabdu, dubartii isaan hooggantu. Ergasii hoo? Ra'aytu, ra'aytuhaa, isiillee arge dabalataan, wa qawmahaa, tuuta isiillee, yasjuduuna lishams, isaannan kunniin aduudhaaf kan sujuudan argee jedheen. Isiinis ummanni isiin hooggantus aduudhaaf kan sujuudan arge jedheen. Hayyee, as biratti waan lamatu isaan isa ajaa'ibe Hudhudiin. Tokkoffaa, dubartiin hooggantuu ta'uu isaa isiittuu isa ajaa'ibe jechaadha. Hayyee, itti fufu. Ergasii booda Nabiyullah Suleymaan maarree ulaagaa kaayate irratti sababa gahaa Hudhud dhiheesseefii jira. Kana booda Suleymaantu itti fufa jechaa imala isaa. Ergasii Suleymaan maarree jedheen, fuudhee barreessuu eegale. Amma xalayaa barreessuu eegale. Xalayaa barreesseet, "Hudhud, eessa jirtu? Kottu." Hudhud as yaamee xalayaa barreesse kana kana jedheen, "Fuudhiitii xalayaa kiyya kana, idhab bikitaabii haazaa fa'alqii ilayhim, kitaaba kiyya kana, xalayaa an barreesse kana fuudhii deemi, isaan irratti fidi" jedheen. "Ergasii isaanitti fidiitii irraa garagalii waan isaan deebisan laalii eegii" jedheen. Sanaraa asadaqta am kunta min alkaazibiin, jecha jette kanatti dhugaa dubbattee fi kijiba jettee yeroo san dhageennaa jedheen. Ergasii Hudhud ajaja mootii isaa fudhatee imala isaa eegale. Koola isaa kaasee xalayaa kana fuudhee deemeen. Ergasii xalayicha Bilqiis bira geessee, masaraa isii keessa geessee, darbee irraa goree dhaabbate akkuma ajaja mootiin isaa ajajetti. Erga dhaabbatee laaleen booda Bilqiis xalayicha ni agarte, fuutee dubbiste. Dubbistee kaatee ergasii qondaaltota isii, caasaalee isii jala jiran hunda walitti as yaamtee, siree isii baafattee irra teetti, akka hoogganaan kamuu siree ufiirra taa'utti jechaadha. Ergasii booda hawaasni isii marsee dhageeffata. Maal jetteen? Maali? Oduu haaraa wayittu dhufee jira. Qaalat yaa ayyuhal mala'u innii ulqiya ilayya kitaabun kariim, anarratti kitaabni kabajamaan tokko bu'ee jira. Innahu min Suleymaan wa innahu bismillaahi irrahmaani irrahiim, kitaabni sun Suleymaan irraahi, eegalliin isaa immoo bismillaahi irrahmaani irrahiim jedha. Kaayyoon isaa hoo maaliidha? Walaa ta'luu alayya wa'tuunii musliimiin, natti hin booninaatii islaamummaa qabadhaa koottaa jedha ulaagaan isaa, kaayyoon ergaan kun dhufeefi jetteen. Kan caalu immoo asitti maal jetteeni? Ministeerota isii kanneen walitti qabdee, "Yaa ummata kiyya, ani immoo isiniin mari'adhu malee, hirmaannan keessan keessa seenu malee, ani murteessituu hin taaneeti, dhimma kanarratti na akeekaa, maal haa murteessuu?" jetteen. "Maal jettan? Yaada keessan naaf ibsaa" jetteen. Ergasii hawaasa isii kana keessaa tokko ol ka'ee, "Nuti ummata jajjabaa, wa uluu ba'sin shadiid, yoo qixaaxnullee qixaaxni keenya akkaan jabaadha" jedhaniin. Yaadni isaaniis ni galee. Yaadichi waraanas, waraanattis yoo seenne nuti ummata waraanas danda'u, ciccimoodha jechaadha, gahaadha, kanaafuu harka kennannee Suleymaanitti hin dhaqnu yaada jedhu kennaniif. Hayyee, ni dhageeffatte. Erga dhageeffattee booda, "Laa" jetteen, "Lakki, kun hin ta'u." Maaltu ta'aa jira? Maaltu ta'aree? Jalqaba irratti kun hin ta'u jetteen. Maaliif hin taane? Wanti hin taaneef immoo innal muluuka jetteen, moototiin idaa dakaluu qaryatan Biyya tokko yoo seenan afsaduuha, destroy isii godhu, daaraa isii godhu. Wajacaluu a'izzata ahlihaa adilla, ummata kabajamaa isii, hooggantoota isii tuffatamaa taasisan. Kanaafuu maal godharee? Furmaata keetteef ani ergaa kennaa bareedaa tokko ergaafi. Mootiin kun yoo kennaa an erguuf kana fudhate, mootii duniyaatii faayidaa erga argatee booda hin dubbatu waan ta'eef, kennaa kana heddummeessee kennaafii jetteen. Hayyee, furmaata bareedaa keette. As biratti pooyintii lama fudhan. Jalqaba irratti waraanni furmaata akka hin taane, hawaasa walitti bu'u tokkoof waraanni gaafa dhufe biyyattiin uf dandeettuu fi biyya cimtuu taatuyyuu ikoonomiin biyyattii gad deemaa jechaadha. Lammaffaa irratti immoo hoogganaan kamuu mari'atuu akka qabu agarsiistii jechaadha seenaan dubartii tanaa. Mootittii tanarraa wanti hubannu kanaa jechaadha. Ergasii immoo hin ergite akkuma jettee hoogganaa 100 waliin. Hoogganaan tokkochi hawaasa 1000 kan of jalatti qabatu. Kunniin hundi isaaniitu kennaa Suleymaaniif warqii, wantoota garaagaraa saaxiinaan baadhataniitiin deemaniin jechaadha. Ergasii Suleymaan bira gahan. Suleymaanis akkuma isiin jettee mootii duniyaa waan hin ta'iniif, nabiyyiidha waan ta'eef, faayidaa addunyaatiif miti kan isaaniin akkas jedhee xalayaa sanitti ergeef. Kanaafuu kennaa isaanii didee deebise. Duubaan maal jedheeni? Waraana jalqabaa fi xumura isaa hin beekneen dhufa, yookaan immoo islaamummaa fudhadhaatii natti koottaa jedheeni jechaadha. Ergasii booda hayyee jettee hawaasa isii fudhattee gara Nabiyullah Suleymaan alayhi salaamiitti deemte. Dubartiin tun dhumarratti islaamummaa fudhattee akkasuma akka Nabiyullah Suleymaaniif haadha manaa taate ibsa jechaadha. Bilqiis mootittiin sun seenaawwan garaagaraa keessatti, keessattuu seenaa biyya kana keessatti asoosama hin amanamne tokkoon isii kaasuu jechaadha. Minniilak yookaan Minilik jechi jedhu jecha maqaa Arabii irraa ka'e yoo ta'u, Minilik inni jalqabaa kun isaan Suleymaanii fi Bilqiis irraa akka argametti asoosama hedduu hin amanamne tokko barreessan. Waliigalatti seenaan kun barreessitoota seenaa hedduun dhiibbaan irratti godhamee didamus, hawaasni itti amanu hanga ammaatitti ni argama. Kana qorattoota seenaatiif kan dhiisnu ta'a. Hooggannee jirra jechuudhaafi. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.